kijiba dhiiraa isinii fidee dhufe gurra keessan banaa dhageeffadha. Isa tokkoffaa dhiira zamana. Okay? Sila jaalalli baranaa meeshaa chaayinaa ta'e. Mee afran takka isinii lakkaataawwan koomantii ranaa kaataan dagadhe ishii. Ta isin jibbisiistu kijiba isaanii keessa ta isin amansiifne gongumattu. Ani kanan amansiifne. Yoo dhagaa'uyyuu bakka indoomi bakka ni naarayyuu ni dalalaayyuu wallaahi lazim na dalalsiisayyuu dubbiin isaanii tun. Warroonni na jana jantanoo viidiyoo kana laaltan naan hin jedhina. Wanta nama isin hin jedhu kana naan hin jedhina isinitti mee. Tokkoffaa dhala addunyaa kanarra jirturra tan akka kayeetii bareedu tan akka kayeetii jaaladhe hin jiru takka. Lammaffaa ani siif nama amanamaa nama gaarii siif ta'uu yaala nama gaarii siif ta'a yeroo hundaa akkati gammaddee gammachuun jiraattu fedha siin jedha. Guyyaan si gubee bar coggaarraa expired godhee agalgaloota mascaa kililii wuccisi godhee jira coggaarraa naalakkaa isa lama. Isa sadaffaa immoo addunyaa tanarratti ansi dhabee jiraatu hin danda'u gongumattu. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun laa wallaa deemaatiin hin dhaabbattee jirta namtichoo. Ashi itti isin fufa. Yeroo tokko immoo ka'ee addunyaa tanarra akkati gammaddee kolfitee taphatteetiin hin jiraattuuf ani lubbuu tiyyaa dabarsee ni kenna lubbuun tiyyaa haa wareegamtu siin jedha baqa. Gizee san immoo ati nama kanaaf osoo du'ee maaltu natti hanqata jetta baqa nama kan addunyaarratti gammachuu tiyya fedhu kolfa kiyya fedhu. Inni duuban bar sharii si xamaxamaa jira masaanus irra fidaa jira gift gurra teessan qabadha isin akka okay kan biraa maali badii kijiba isaanii tokko hagamta akka si jaaladhu beetaa jedhan immoo jaalala akkamii sila jaalalli tuni aynata bifa qabdi sadarkaa qabdi naafi maami sila jaalaluma tamii tammaan isaan nu jaalataniitiin hanga ansi jaaladhu ni beetaa jedhanii torbaanitti jaalalli sun dhabamteetiin hin tawwaan biraatitti jijjiiramtu jaalalli tun walii tami ta isaan nu jaalatan tun ani gaban wallaahi wanna giraana gabba keessaa okay kaachirraaf immoo ani yoo ati bilbila hin kaasne way dammoo barreesse meeseejii ta'e yoo ati na hin deebisne risaalaa ta'e yoo ati na hin deebisne ani nyaatas nyaatu hin danda'u waa dhugus hin danda'u just baqa qaamni kiyyaa hin dalagu baqa sagalee ta'e dhaga'u malee sagalee ta'e jechuun jireenya kiyyan tan murteessitu fa'a jedhanii bar yoo ati haasoftee jiruun isaaniitti fufti yoo ati haasohin jiruun isaanii ni kutamti baqa ni dhumatti achirratti jechuun ni dhaabbatti jechuudha yaa rabbii kiyyaa ni ada dhaqoo yaa malee waa hedduu jira wallaahi lakkaa hin fitu naan hin jedhinaa jechoota amma jedhaa jiru kanaan jiru tiyya keessa si dhabeetiin hin jiraatu hin danda'u jedhan immoo giiftii tiyya ati bara okaa isaa jaaffaa okaa shanaffaa okaa afuraffaa bar ati jechuudha garuu waynee kijiba kanneen nuun hin jedhinaa nu salachaamnee jirra please ani keessattuu